رب تمني وقع الجنبا لا إله إلا الله محمد كمالا يبيزا كلمة صاحب لرسول أشرف المرسلين محمد الأمين صاحب الرسالة. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قافي دقدمي توك أنبيون ربي رئيتيسون مالي حكمان إسا ديبي عالمني قدان ابن حجر أكي جدي حكمان أنبيون ربي رئيتيسون ودو نبيي تعنيتني رقمين درا لينجي فرچودا جدا ummata baay'ee kana tiisuudhaaf leenjii re'ee irratti fudhatan. Re'ee tiisuun kun obsa barbaachisa, dhibdee qaba. Taaba isii irratti yoo obsuu baratan ummata illee akkasumatti tiisuu baratanii jedha. Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala nabiyyoota isaatiif waan isaan ittiin qanani'an waan isaan ittiin raahaa godhan qopheessuufiin isan dhibdu taabarraa isaan raahaa goosisuun isa hin dhibdu. haa ta'u malee hikmaan rabbii ilmi namaa olii gadi badee akka waa dalagatu barsiisuudhaaf anbiyoota rabbii akkanatti isaan hojjechiise jechuu. Ta'aniituma rizqiin namatti dhuftu yookaan ta'aniituma shaanxaan natti kenne jechuu odoo hin tahin olii gadi cecarraaqachuu nama barsiisaa jiran. Gaafii 22 awwalli dubartiin rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam fuudhanii eenyu jetti. Deebii Khadiijaa binti Khuwaylid. Ibnul Qayyim akki jedhe durri dubartiin rasuulli rabbii fuudhanii Khadiijaadha. Gaafii 23 umriin rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam hagam gaafa Khadiijaa tana fuudhan. Deebii umriin rasuulaa 25. Kuni irra hedduun ulamaa'a akkana jedhan. Gaafii 24 umriin Khadiijaa hoo gaafa rasuulli rabbii fuudhan meeqa? Deebii umriin Khadiijaa waggaa 40. Gaafii 25 mee sadarkaa Khadiijaan qabdu garii nuu himi. Deebii isaa Khadiijaan tuuta isii biratti qulqullooytuu tiifamtuu jechuudhaan beekamte. Rasuulli rabbii illee dubartii biraa isii irratti hin fuune haga isiin duututti. Rasuulli rabbii illee salaama rabbii guddaa irraa akka irratti qara'an eemaraman. Awwalli dubartii rasuula rabbiitti amantee illee isiidha. Ijoolleen rasuulli rabbii argatan hundinuuyyuu Ibraahimiin malee Khadiijaarraayi. Ibraahimiin Maariyaa ta jedhamturraa argatan, Maariyaa al-Qibxiyyaa irraa argatan jechuu. Gaafii 26 mee ilmaan rasuula rabbii irraa waan beeytu himi. Deebii ilmaan dhiiraa Qaasimi, Abdallah, Ibraahimi. ilmaan dubraa Zaynabaa, Ruqayyaa, Ummi Kulsuumii fi Faaximaadha. Ilmaan dhiiraa hundinuu diqqeennumatti dhuman yookaan du'an rasuula rabbii irraa. Ijoolleen dubraa ammoo haga gaafa rasuulli ergamaniitti numa jiranii islaamummaallee qeebalanii jiran. رسول ربي وجين الله هجرة بياني جران قدان سكر مدينة
قافي دقدمي تربة رسول ربي قريشين مالين itti makaman yookaan maal fa'aan gargaaruu turan deebii gaafa isin ka'baa ijaartullee gargaaran hajarul aswadiin namni kaa'e rasuula imaamu ahmad odeessee warri siiraallee qureeshiin tuni beeytii ijaartee hajarul aswad irratti wal dhabde eenyu bakka san kaaya jechuu irratti wal dhabnaaniin hundi isaaniituyyuu ana jedha gosa afurii jarri eega kana murtii dabarfatan eega irratti wal lollee namni hayyuun jidduu teennatti haa nu murteessuu jedhan namni hayyuu eenyu jedhanii barbaadanii dhabnaan ree isaanuu hayyuudha namni yeroo dura balbalaan nutti as bahe alaa nutti dhufu haa nu murteessuu jedhan namni yeroo duraatiif alaa isaanitti ol seene rasuula rabbii ta'e rasuula agarraan namuu gammadee ataakumul amiin waliin jedhan amanamaan isinitti dhufee waliin jechuudha walitti lallabanii eega kana huccuu fi lafa afanii huccuu lafa afan san dhagaa fuudhanii huccuu irra kaayanii qaccee qabataniitiniin ol fuudhanii namni hundinuu qaccee gamaa gamana qabatee gosti afranuu qaccee afran qabattee ol fuute harkaan kaaye ammoo rasuula rabbiiti jechuudha akkatti araarsan gosa silaa wal fixxee lafarraa wal balleessite umriin rasuula rabbiillee gaafa kana waggaa 35 odoo rabbiin ol aane rasuula kana godhee fi akkattiin araarsini silaa dhiini gaafa san badhee sanitti dhangala'ee qureeshii achii dhaba wal goote sila gaafii 28 rasuulli akkan hojjechuu irraa mee faayidaa nuu himi deebii isaa qureeshi rasuulli rabbii murtii godhuu fi kana fudhachuun akka hajarul aswadii kana kaayan jechuu bootaa isaa beeytul haraam irraa akkasumas ammallee amiin jedhaniitiniin rasuula rabbii kana himuun kuni rabbiin guddaan rasuula kana qopheessuu nabiyyummaadhaaf akhlaaqa gaarii rasuulillee qabaachuu akhlaaqni sun dhugaa dubbachuu fi amaanaa qabaachuu faa of keessaa ka qabu irraa arganna murtiin rasuuli rabbii irra gayan yookaan yaanni rasuulli kennan ka huccuu afaati qaccee gamaa gamanaa qabadhaa namuu akkuma waan ofii ol fuudheetti haa of laalu jedhaniitiniin kaayuun sunillee rabbumatu isaan waffaqee akka ilmi namaa yeroo ammaa fuulduraallee rasuula kana filatu isaan godhe jechuu waan kanaa oliitiifillee ummanni rasuula kana filachuu rabbiin isaan kana hojjechiise jechuu suni islaamummaadha gaafii 29 odoo rasuulli hin ergamin dura wantoota argamimee dubbadhu deebii hajarri yookaa dhagaawwan karaarra jiran hundi rasuula rabbii irratti salaama qara'uu akkuma jaabir ibnu samuraa odeesse rasuuli rabbii sallallahu alaihi wasallam akki jedhan dhagaa wayta makkaan jiru salaama nagaafatu hin beekaa jedhan lammaffaa manaama gaggaarii argan aishaan odeessitee radiyallahu anhaa awwalni wanni rasuuli rabbii ergamummaa jalqabaniin wahii isaanii irraa manaama gaggaariidhaa jette manaama halkan yoo argan gaggaarii ganama akkuma dhugaatti mul'atti jechuu wanni sun taateetuma sadaffaa rasuuli rabbii waan odoo hin ergamin isaanitti argamerraa adda bayuu rabbiin gabbaruu jechuu godatti galanii aishaa odeessisanillee rasuuli rabbii adda bayanii gaara hiraa'itti rabbiin gabbaran jette halkanowwan hedduu asirratti bu'aan himamuu qabu namni muslimaa tokko tafakkura waan rabbiin uume kana fakkaruudhaaf
yoo biyyi baddee jaahiliyyummaan lafa fudhatteetiin hin jette irraa adda bayuun homaan qabu jedhan yeroo muraasaaf waytuma mara namarraa baqatanii ala taa'uun ammoo gaarii miti namarraa badanii adda ufii galanii jiraachuu odoo hin tahin yeroo garii namarraa adda bayanii waan rabbi uume kana tafakkuranii xiinxalluudhaan rabbii guddaa guddisuun homaan qabuu jedhan mu'minni namni rabbitti amane nama namaa waliin makamee yoo inni adaa godhamillee yookaan namni adaa isa godhellee sabbaratuuyyuu gaariidha nama addaan bahee namaan godatti galee achiteetti taa'urra gaafii 30ffaa wahyiin rasuula rabbii irratti akkamitti bu'e yookaan yoom bu'e deebii guyyaa wiixataa bu'e حديث أبي قتادات رسول ربي صلى الله عليه وسلم قياوي تتا ما صمت جدني غافنانين قياوي تتا قيا أني كيس الألد قيا كيس إرقامل جدن حديث مسلم توديس ابن القيم أكي جده رسول ربي ويتت إرقامون مرمين قبدو وجده والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته